Maal gochuu dhufte? Amman dhufee amma ganaa seenu fa'i akkuma seenatti natti ergatte ajaa'iba. Maali wanni si duuba dammoo? Maali? Si duuba maaltu jira? Leenca natti kennite miti moo? Tataaraa jira ka kursii jira. No, maggaarrajaa bira maali sun? Sitti zoore mucaa jaarsi qabsiise bakka. Leenca natti kennite miti moo sila? Eh? Leenca natti Maal? sila leenca natti kennite miti moo? Abaabbaluuf. Akkan hin dhiisneef Leenca mucaa. kennitee bi'arra. Nani tabasaaca'ee mucaa kana na dhiisa yeroon jedhu tabasaaca'ee leenca natti kennite dhuftee. Leenca kennee faasiliif jedhee leenca kennee. Naa abaabbaluuf. Iyyee lafarra gangalate. Hoo baga kennitee fidhiisi. Ayi. Naa abaabbaluuf. Si kenna leenca kennuufi hooyya jedheeti. Naa kennuufi hooyya. Irra wayya dhisi baga kenniteef. By the way, Raaj. hedduu nama kofalchiisa. Ni beeytaa abbaa. Akkam jette yoo diraamaa waliin dalagu Abbaa naan nu sadeen kun ta'anii. Diraama Aannan kofla. ijoollee innis zabanaa ni nu walaame. kofla. Akka isiin itti na shawwaddu laalame hedduu nama kofalchiisaa yoo diraamaa waliin dalagne akkam jetta. Ijoollee zabanaa laalame. Rabbi. Amma namni dhabamee gurbaa durbiyyee kana wajjin diraamaa dalaydaa intala koo. Suman gaafadhe. Karaa hundaanuu afaan keenya guddisuu ta'a jeeti beektan amma Oromoof yaadeeti. Amma isin Raachuu maal jetta? Hmm? Ani mucaan kun natti haftu Abdusee. Yeroo tokko tokko namni akkas kanas qaqaqaqaqa godhaante kana ishee qaqaq goote ante. Kana ishee namni kana isaa akka qaqaqaq kuni kee ati akkami akkas goote ante akkas goote kana qaqaqaqaq goote ante. Ispoortii barsiise kaa. Ittiin himi bari hin beeku. Ishi Abdusee. Ispoortii ganama ispoortii irratti guddatte. Kun na reebdi. Kun na reebdi. Otoo wal lollee hoo namni maalii wal lolan jedhamu hin beekamu wanti uumamu. Otoo xinnoo illee kun na ajjeesti jechuudha bara. Asli. Ani har'a qofa Ispoortii yaadame. jechuudha. Shugguxii Oromoo maaliif jedhaniin? Makii jechuun nama nikulara harka duwwaa dura dhaabbatee sirraa deebisu. Boksii nikulara. Nikulara Raashiyaa kana sigalee akkatti qolee nama sirraa deebisu. Akkasi. Ati maaliif amma bosona antine bosona Yesuus sagalee bosonaa jedhu request natti ergame. Eh? Sagalee bosonaa kan jedhu request natti ergame. Ani kanan jechuu barbaade ati maaf leenca natti kennite ree? Ana leenca hamilee sii ta'u hiika. Ani immoo na abaabbaluu false'e bar akkani isheen dhiisneef. Akka ati isheen dhiifne numa. Ay. Ay, Minna abbaa kiyya daffaraa Inumaa akka ati isheen dhiifneef leenca sii kennaan maal intalli tiyya narratti hafte siin jedhe kumaatama jaalata. Ay, akka isheen na jaallattu hin beekta kaati. Eenyu si jaalata? An siin jeeni beeka Oromoon yaa himattu. Ifumaaf na jala du'aa oola. Du'aan. Ati maaliif yeroo intiniidhaan yeroo na argitu si lim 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 jettare? Si liblib hin jenne sumaas biiduu ani harkaa barabbaan kiyya waan hunda sabaabaa itti miree. Hin jetta akkas ija kee. Laalaa ture. Ara Ija sumaas kee. si liblib jaa. Ani nan qaana. Ani hin qaanonfadhu. Ani nan qaana. Ati garuu ija kee waan ta'e kan fiqirii akkas lim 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 jedha akkas. Hin jiru. Ani nan qaanee malee si lim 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 hin jenne. Jedheera asli. Asli. Raachuu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha amma Dooktar tokkoffaa Aslii Jayyaan. ati Dooktar. umriin kee deemeera. Lammaffaa ani mucayyoo tiyya ganaa barsiisaara. Gana waa hedduu barataarti. Akka isiin biyya bulchitu fedha malee akka duriyyeen akka keetii kun fuudhee jaartii Jammar godhatee siin gashu halkan sijjammar. sakkaree galee bokkuu Siin ilkee irraa yaasuun fedhu. Siin sijjammar amma ammaatti si kabaje. Siin gashu sijjammar. Maatii. Aara ሲጀመር ሀፊጠቱ Maa fixata? My daddy, my father, afaan Ingiliffaan jala caccabee dhiifama, sorry. Inni abbaan Abbaa kaadde kiyya miti. abbaa kiyya kabaji abbaa kiyya. Raachuu Kaayiroo fi Ciroo wal harkaa dhahee. Ati koo gisee naan dubbattu Ciroo manguddummaa ergadhee jetta. Koomentii obsaa tokkollee gireef kana makii jalatti arge. Manguddummaa ganama kaanee Ciroon turre jedhe. Abbaan isii bira Kaayiroo jira. Ciroo maal gootaati? Manguddummaa ergachuu barbaaddee sii kennuuf dhoowwachuun mirga kiyya, as ergi malee. Si bira leencaan erga maree maanguddoon erguma jennu. Yaa'u TikTok irratti kan. Leenca meeqa siif haa ta'u. Eh? Gurbaa kun nama kophulsa dhugatu. Leenca meeqa? Ani intala tiyya leenca ni jijjiiru. Leenca yoo taate Oromoon akka tunaa kenna. Baay'ina leenca horsiisuutiin ana beekamaadha bara akka East Afrikaatti. Ishtii miti kaa istiidha. Leenca meeqa argatte eega TikTokii kana dhufte? Ani moo? Ayi, kan koo xinnaadha baay'ee. Meeqa? Jaaluu. Oromoon leenca naan kennu yeroo leenciin iyyuu yeroo leencichi iyyuu maybe rifachuu danda'a jedhee sodaateet naaf yaadeetu ishee leenca naan kennu. Guyyaa gisee ani sii kennu maan iyyirreeti? Eegaan ture kaa. Akkami beekta akka ani sii kennu? Qurxummii sii kennaa ture yoo. Kanaan dura waadaa galtee ture kaati. Na biraa leenca tokko qabda naan hin jennee naan. Leenca xiqqoo sii kenne ka akka ati dagattu. Dura bar xiqqoo sii kenne. Maakii, garuu ati maaliif akkas bareedda? Maal jechuu? Safuun beektoota akkamitti abbaa biratti intalaan hin bareedda jette. Ila reefu safuu jeetuma itti hima kun. Akka namni safuu Eh? beenu cucucucha. Waan hundumaa safuu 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 jettanii bakka jiraachuu iyyuu bakka xinnoo turtanii isin live galuu nu safuu dheettu. Yeroo sana namaaf Ee, live galanii girrigirrii uumuun safuudha. Miftah jirta? Aanan galu. Eh? Guyyuma guyyaan narratti cammaraa jirante. Jireenyichi kan. Nuuroon guddinnatiin bakkuma hundaa cammare, si qofa miti. Nuroo miti intinichi. Eh? Nuroo miti, intinichatu cammaraa. Maaltu cammaraa jira? Fiqirichatu. Ah, akkam si godhaara? Ka biraa sii fidaa qoy. In dhiiftaa daa'ima ta'eeruma geette. Kuno እቺ ክያ ትባላለች። ቆንጅዬ ናት። ማኪ ገና የህፃን ልጅ ናት። እቺ ነው አሁን ትዳር ፈላጊ። ከእሷ ጋር ተዋወቅ። ዝም ብለህ የህፃን ልጅ አትጀራጀርና። ክያዬ እንዴት ነሽ? ሊያጋድረኝ ነው። ሰላም። ያ አልሐምዱሊላህ። ራጁ ታውቃታለህ? ታውቃታለች? እንዳታይ ብቻ የኔ እንዳታይ እንዳታጣ። No, ክያ። ኧረ እኔ ክያ ነይ ነይ። ይሄ ሁለተኛ ድሬስ ነው። ሁለተኛ ድሬስ ነው። ወደዚህ ውጭ እስኪ አስቸገረኝ በእናትሽ። እቺ ታውቃታለህ ራጁ? አካም ማን ስሙ? እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ ክያዬ? አለው፣ እንዴት ነሽ? አለ። ብዙ ሰው አሁን ሴቶቹ በሁለት ገን ወንዶቹ በሁለት ገን ሆነን እንጫወታለን። ወንድና ሴት እንጋጠም። አይ፣ ሴትና ሴት ነው። አዎ። ቀባ አይ፣ እኔና ማኪን ነው። አዎ፣ ሴትና ሴት። እኔና ማኪን ነው። ልጅቷ ህፃን ልጅ ናት። ችግር የለም። እሺ።